du'a booniidhaan wal qabate namoonni baay'een qorannoo poolisii dhaga'uudhaaf hawwii guddaadhaan eegaa turaniiru. Akkasumas immoo abbaan manaa ishee Joosiin Fayyim waa'ee du'a boonii akka dubbatuuf dhaga'uudhaaf namni martinuu gurra qeensee dhaggeeffachaa tureera. Gama biraatiin immoo qorannoo bilbila boonii fi bilbili Joosiis hawwii guddaan eegamaatii tureera. Qorannoon boonii maalirra ga'e poolisiin akkam godhe kan jedhan namni dhugaa ishee barbaadu gaafachaa tureera. Odeeffannoo maraa isin biraan gahuudhaaf deemna. Akkasumas immoo dhukkubsachuu Joosiin of wallaalee ciisaa jira dubbiin jettu wal mormisiisaa turuun ishee ni yaadatama. Kun osoo kanumaan jiru Joosiin waldaa Masarati yookaan waldaa Araaraa jedhamuudhaan beekamu deemuudhaan wal qabatee immoo ittuu ijoo dubbii fi mormii biraa kaasetu jira. Joosiin of wallaalee midhaan bishaan osoo hin jedhin naannoo torbee lamaa of wallaalee ciise jedhamuun isaa immoo namoota biratti shakkii jabduu uumeera. Dhugumaanuu Joosiin dhukkubsatee hanga kana ciise moo dhugaa boonii jalaa miliquudhaaf hafuura dhofkate kan jedhani namoonni hedduu dubbataa turaniiru. Dhugaanoo maalii kan jedhu baay'ee ilaaluun barbaachisaadha. Guyyaa kaleessam akkuma namoonni baay'een argame Joosiin karaa TV Araaraa anfayyeera bilisa baheera jedhee dubbatu yeroo jalqabaaf namoonni sagalee isaa dhaga'anii akka haaraatti waa'een Joosii ijoo dubbii ta'e namoonnis dhugaa boonii gaafachuuf jabeessanii itti fufanii. Namoonni sanaan booddee Joosiidhaan baga fayyite kanaan booda dhugaa boonii baasuun ammadhaan poolisiinis qorannoo isaa gaggeessuu qaba jechuun waamicha taasisaa turaniiru. Kanaan wal qabateen poolisiin hanga yoonaa qorannoo akkamii gaggeesse Joosii wajjinoo gaaffiif deebii godheeraa kan jedhu qophii keenya keessatti qopheeffanneetu jirra. Gara qophii keenyatti osoo hin darbin dura sabiskiraayib godham, laayik godham, yaada keessan immoo koomentii jalatti nu qodam hanga dhumaatti obsaan qophii keenya faana bu'aan affeerraa keenya yeroo maraati. Namoonni baay'een waa'ee booniitiin wal qabate shakkii qaban gadi jabeessanii dubbachaati jiru. Dhugaan boonii akkuma dhugaa namoota baay'ee ta'uunsaa hin oolu jedhaniitu dubbatu. Kan isaan irra dhaabbatanii dubbatanis hanga yoonaatti waa'ee ishiitiin wal qabate qorannoon gaggeeffame wanti ifa ta'ee hin jiru. Tarkaanfiin hanga yoonaa fudhatames hin jiru. Kun maalidha jechuudhaan gaafatu. Mucayyoon kokkolfitee taphattu cichoomina guddaa qabduuf leestiroo xaraguurraa kaate hanga jireenya gaarii jiraachutti shamarreen geesse kun akkuma tasaa haala kanaan of hin galaafattu waatu duuba jira icciitiin duuba sana jiru immoo bahuu qabaa kan jedhan namoonni torbee lamaaf dhugaashii gaafachuu irratti argamu. Booniin haala kanaan tarkaanfii ofirratti fudhachuun namoota baay'ee keessatti hiphoo deebiin taane itti ta'e. Sababiinsaa booniin ennaa sooshaal miidiyaarra duulli gurguddaan irratti gaggeeffamaa tureyyuu nama gurra kennitu hin turre. Du'a booniitiin wal qabatee namoonni shakkii lama kaasaa turaniiru. Gariin arrabsoo sooshaal miidiyaati yoo jedhan gariin garuu Joosiidhuma mataa isaati sababni jedhanii ejjonnoodhaan mormu. Akka sababaatti kan isaan kaasanii fi dhugaa isaan dhiyeeffatan keessa viidiyoo ishiin yeroo dhumaaf hojjettedha. Yeroo kaan jaakoo jechi jedhu afaan boonii keessaa takka bayeetiin beeku. Garuu yeroo dhumaa fi dhaamsa dhaammattee nama maraa dhiifama gaafattee yeroo deemtutti jaakoo maaf jechuu dhiiste isaaf jecha tokkollee maaliif hin keenye. So dhugumaan sababni isaan taanee fi isaa fi ishee gidduu rakkoon takkayyuu hin jiraanne ta'e silaa dhaamsa dhaamtiif kan jedhan namoonni kanarra dhaabbatanii sirriitti shakkii isaanii ibsachaati jiru. Kanaanis wal qabate Joosiin qoratamuu qaba. Gama biraatiin to'annoo seeraa jara oole wanti jiru duubaa fi icciitiin isaan gidduu jiru bahuu qaba. Uummataaf ifa ta'uu qaban namoota Joosii shakkanidha. Shakkamuu Joosiitiin wal qabatee akkasumas hanga yoonaatti qorannoo maaliif irratti hin gaggeeffamne jedhanii gaaffiin namoonni gaafataniif immoo deebiin namaaf deebi'aa ture waa'ee dhukkuba isaatii fi of wallaalee turuu isaati. Joosiin hanga yoonaa taatee ta'e maraa hin beekne akkuma sanaan of wallaalee of hin barre midhaan bishaan osoo hin jedhin jiraataa jira jedhanii deebii kennani. Akkasuma suuraa fi viidiyoo gabaabaa ogeessi fayyaa yaalaa jiru gadi baasanii. Egaa yeroo sanatti dhugumaanuu mucaan kun haala sanaan rifatee of wallaalee gaggabeetu jira jedhee namoonni baay'ee yoo amananis garuu olee gaafa bubbulu dhimmichi gara shakkiitti deemame. Namni of wallaalee
torbee hanga kanaa hangamiin tura kan jedhu gaaffii guddaa namatti uume. Osoo guyyaa 2-3 ta'e dhugaa ni fakkaata. Haa ta'uti garuu inni sanarra darbe waa biraadha jedhaniitu dubbatani. Osoo dhukkuba biraa haa ta'u garuu of wallaalee hangamiin hanga kana ciisan gaaffii namoonni ija shakkiitiin ilaalanidha. Joosiin torbee tokkos lamas ciisum amma garuu an fayyeera bilisa baheera jedhee afaan isaatiin dubbateera. Erga sanaa poolisiin maalirra jira? Tarkaanfii akkamii fudhachaa jiran gaaffii namootaati. Akkasumas immoo qaamolee nageenya waa'ee boonii qabatanii qorachaa jiraniif waamicha dhiyeessaati jiru. Dubbiin biyya kana ho'aatti yoo hin qabamne turraan bubbullaan namni garagalee ilaalu waan ta'eef qorannoo amma cimsuu qabu. Mucaa kanarratti qorannoon jabeeffamee gaggeeffamee haqi mucayyoo kanaa maatii isheetii fi uummata ishee jaalatan maraaf bahuu qaban gaaffii namootaati. Gariin immoo mucaa kanarrattis duula gaggeessitanii akkuma boonii dhabuu dandeenya waan ta'eef mucaa kanarratti hin duulina qusadhaa kan jedhan immoo gara Joosii dubbatu. Inni waan beekuu qabu jaalalaa fi nagaadhaan waliin jiraachaa turanii kan akkas godhe seexanadha, kan addaan isaan baase seexanadha jechuudhaan himatamaa seexana godhanii gaafa dhiyeessanis ni mul'ata. Kunosuma kanaan jiru Joosiin mataan isaa tajaajilaa ta'e, faarfataa ta'e, charchitti immoo seexanni irraa iyyoon isaas immoo namoota biratti ammas dubbii biraa kaase. Gama qorannoo poolisiitti yoo deebinu poolisiin qorannoo gaggeessaatuma jira. Dhimma isheetiin wal qabate poolisiin qorannoo gaggeessaa jiraachuusaa ofuma isaatiyyuu ibseetu ture. Akkasumas immoo waa'ee qabeenya isheetiin wal qabate istiidiyoo isaaniitti illee waardiyyaan qacarame akka eegaa jirutidha. Innis immoo kan danqaate dhukkubsachuu Joosiiti. Joosiin mataan isaatiyyuu guyyaa kaleessa fayyeera jedhee kan dubbatedha. Akkasumas immoo waa'een bilbiloota isaaniis gaaffii baay'ee murteessaa ta'edha. Haraqaa booniin barreessite mana keessatti hin argamne kan jedhan hiriyoonni ishee garuu immoo waan isheen bilbila keessaa qabdu hin beeknu jedhaniiru. Namoonni dhugaan boonii ni argama hanga ta'e sababiinsaa ni barama jedhamee kan eegamaa jiru qorannoo bilbila isheetii fi qorannoo bilbila Joosiiti. Waa'ee qorannoo bilbilootaa kanarratti waa xiqqoo isinii jechuun barbaada. Dhimmoota qorannoo keessaa wantoonni baay'ee cimaa fi yeroo dheeraa namarraa fudhatan waa'ee qorannoo bilbilaati. Qorannoo bilbilaa abbumti arge yookaan poolisiin tokko kan ofiisaatii teleedhuma naannoo isaa jirutti deemee qorachiise waan tokko keessaa baase mana murtiif dhiyeessu miti. Dhimmi teleedhaan wal qabatu dhimma baay'ee sekuriitii ta'edha. Dhaabbata isaanitti deemamee achitti qorannoon gaggeeffameetu dabareedhaan kan gaggeeffamudha. Qorannoowwan akkasii dhaabbanni gaggeessu dhaabbata tokkicha dhaabbata isaa waan ta'eef inni immoo magaaluma Finfinnee qofa keessatti argama. Dabareen dhugumatti torbee 2 keessatti gahee waan deebi'u natti hin fakkaatu. Yoo dhimmoota baay'ee murteessoo fi impoortaantii ta'anii waan biyyaan wal qabatan yoo ta'e achokkaayidhaan yoo qoratamee deebi'een alatti garuu kan nama dhuunfaa guyyaa gabaabaa kana gidduutti deebi'a jedhee an komii hin kaasu. Erga qorannoo bilbilaa guyyaa dheeraa fudhata jenne immoo hanganatti poolisiin qorannoo gaggeesse dhugaa jiru yookaan immoo qorannoo argate maaliif nutti hin beeksisu jechuun hin danda'amu. Qorannoo poolisiinis akka ragaatti eeggatu tokko yoo jiraate qorannoo bilbilaati. Kanaan ala mucayyoon kun abaluutu kana na godhe sababa abaluun kana ta'e jette jecha takka hanga hin dubbannetti qorannoo sanatu eegamuu qabaata. Obsuutu barbaachisaadha. Obsuu jechuun immoo dhugaashii gaafachuu dhiisuu jechuu miti. Dhugaashii jala bu'anii hordofuudha. Qorannoo gaggeeffamus immoo duuba buunee ni hordofna. Akkasumas immoo guyyaa gabaabaa keessatti poolisiin Joosii waamee gaaffiif deebii akka wajjin godhu abdii guddaa qabna. Du'a booniidhaan wal qabate wantoota sababa ta'eef waan isaan gidduu jiru ni dubbata jennee abdanna. Akkasuma sooshaal miidiyaa gubbaatti bahee ibsaa kennu jennees hin amannu. Haa ta'uti garuu dhugaa jiru qaamolee nageenyaa wajjin xumurame. Faayinaalee irratti wanti uummatatti beeksifamuu qabu beeksifamuu qaba isiniin jennam. Kanaaf Joosiin dhukkubsateetu ciisee dhukkubsatee hin ciisne kan jedhu isaa fi waaqaa fi namoota isatti dhihoo jirantu beeka. Ammaaf dhugaan nuti beennu dhukkubsatee turuusam kaleessa immoo waldaa araaraatti fayyuusaa beeknam dhugaan jiru
kanumadha. Kun qubee miidiyaadha. Qubee miidiyaarraa oduu fi odeeffannoo waayitaawwan yeroo yeroodhaan argachuuf qubee miidiyaa subscribe godhaa, akkasuma like godhaa, yaada keessan komentii jalatti nuu qooduu hin dagatinaa. Hanga qophii biraatiin walitti deebinutti immoo horaa bulaatii deebana.